akan birtan alamanan sa anama anmati watin kabjem to da wato ta OMN no du ijo saati kana ku bani hande sunitim na Muhammad Fantaletim warana bilsuma oromo torbe won sadan dabran warana motuma heddo fitu finji facu be xisem wobon warana torbe sadan dabran dirre warana tore ilaji sun ibsabasen over right surra gara khalilani balle sutu chu himem warana bilsuma oromo zoni ke ba gudna borana arero tim gudna guji anale ak goro dola sabba buru adola redde liban galanam wadara gumi yallallo fi bule horatin jifando bon faccu desem zoni gidugale satta mom shawa ka ba ana dagami fi hidabu abotem shawalita ana gin dabrati tin jifando gal mesu ibse chake sate rejram warande ibn summa ormo khalilla warana pp rat tasisen me shale warana heddu bojus bek sisejram warana ibn summa ormo lak inda maka operationi farripe lulatin ratibanim in jifanno irra ana jirachu bek sisem warane ibn summa hormo zoni gidugale sa kan shawa ba ke san sosom lulugu ya khale safi de ngadana bo setti ke gefamen warana motuma iddo jesu fi made sweepsem warane ibn summa hormo jifanno gal me sakanan qabataman magala olanciti bole fi doni jadman toachun hawasna nicha itta humno to motuma rabbi saba so desem warane motuma halella warane ibn summa hormo dan dabachu da dabun magalo to sadan era mangaddi sebahu dubbihiman warane ibn summa hormo dil adunya wada trabbi himani jiru gudina horro gudru wallaga tibul cinsana amuruna monne kuma diddama caalan humna shoror keessa fanno tin kefi kabenye sanirra buqqa famu beeksisem tigafatama wajira soda bala ana amuru bugarbi gammachor miya midiyani torke takkaimenichim humnonne shoror keessota fanno ummata bala cima keessa buusani jirum ana amuruti namonni gandota kudusa deerra buqqa faman deeggarsa bidhaan nyaataa fi uffata male dirre qubatani akka jiran himatum nonni shoror keessota amaara danga oromiya cabsoon haleella raawwataniin aana tokkodunaalee wallagga bahaa horroo gudru wallagga akkasumas shaalixaa shawa bahaa fi shawa kaabaat shummanni dararaa hammaataaf saaxilame akka jirum ragaalinni mul'isu humna shoror keessa faanno ammas haleella biraaf of qopheessaa jira jedhan oromoonni wallo humna shoror keessa kun kutaalee naannoo amaaraa garaagararraa wal funaanee nu marsee jira jedhu jiraattonni oromiyaa miidiyaa neetworkii farra yaada isaanii kennan humna shoror keessa kun naannoo qe'ee keenyatti dhufe mishigii qotataa jira jedhanii jiru abbaan gadaa walloo fi hoggansi oromoo naannichaa tokko tokko yaada kennaniin ummata nagaatti maqaa waraana bilisummaa oromoo jedhu maxxanse waraanu faannoon socho'aa jira jedhan hoggansi naannoo amaaraas gareen shoror keessa faanno waraana oromoo tawalloo irratti banu oduma beeku ummata nagaan waraana bilisummaa oromoo jedhee dubbii gara maqsa jedhamee ummataan kumatamee jira. Guddina adda oromiyaa naannoo finfinnee bulchiinsa magaalaa burraayyuutti dulli saamicha lafaa dabbaloota mootummaatiin jiraattota irratti geggeeffamaa jiraachuun ibsame jiraattonni har'aa OMN biyyaadha isaanii kennan dabbaloonni mootummaa lafa waggootaaf keessa jiraachaa turre mana nurratti diiganii laficha abbootii qabeenyaaf gurguraa jiru jedhuun abbaa mooraa hojii muuziqaa fi giddugala bashannanaa wal malee jedhamu akka ta'an kan himan obbo Mansiisaa Booji'aa manni fi iddoon hojii isaanii waggaa 16 keessa turan kaleessa jira diigamu komatumu obbo Mansiisaan hojii muuziqaa kanaan dura magaalaa Finfinneetti mana muuziqaa Finfinnee jedhamu bananii hojjechaa turan garasitti babal'isanii hojjechuuf lafamarraa diigame seeraan fudhachuu ragaa dokumentii akka qaban himanii jiru dhimma kanarratti waan bulchiinsi magaalaa Burraayyuu jedhame akkuma arganneen isin biraan geenya. Bulchiinsa yeroo Tigraay keessatti hoggansa taasifamuun kan muudamanii hojjetaa turan obbo Abrahaa Dastaa bilxiginnaan diina uummata Tigraay jedhan yeroo dheeraaf adda bilisa baasaa uummata Tigraay mormaa kan turan obbo Abrahaa Dastaa addichi uummata Tigraay cunqursullee akka bilxiginnaa hin ajjeefne jedhan. Badaa ta'us addi bilisa baasaa uummata Tigraay kan Tigraay ta'uu eeranii bilxiginnaan garuu alagaa otoo argate uummata Tigraay balleessuu jedhan paartiin bilxiginnaa Tigraay seenurraa addi bilisa baasaa uummata Tigraay umrii guutuu uummata Tigraay yoo bulchee fedha jedhanii jiru obbo Abrahaa Dastaa. Rakkooleen yeroo ammaa mul'ataa jiran hin furaman taanaan lolatti seenuuf akka dirqamu mootummaan Tigraay akeekkachiisem mootummaan Tigraay xalayaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti barreessan ugurrii fi gaagamni namoomaa yeroo ammaa mul'ataa jiru hin furamu taanaan mootummaan Tigraay humna waraanaan furuuf akka dirqamu beeksisem Tigraay uguraa yeroo dheeraa jala jiraachuu fi tajaajiloonni bu'uuraa cufamuun gadadoo uummata Tigraay hammeessee jira jedhem mootummaan Tigraay gargaarsi gahaan dhufaa hin jiru wayita jedhu mootummaan federaalaa immoo karaan banaa ta'uu beeksisem. Mootummaan Tigraay fi kan federaalaa gargaarsi namummaa haa dhaqqabu jechuun waraana akka dhaaban kopha kophaatti beeksisuun isaanii ni yaadatama. Ijoon keenya kana fakkaata
Olina oduu keenya oduu keenya idilee keessaa argattu ammasitti qophiilee OMN fi OMN yeroo gaarii qabaadha.